Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko amiin. Maatiiwwan waaqayyoo ijoollee haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii hangafannootti kan nu jaallate maqaa gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa. Akkam jirtuu? Amiin. Nageenya eegumsaa fi dhiifama isaanuuf baay'isee hanga isaatti kanaatti kan nu ga'e waaqayyo abbaa keenyaaf galanniif ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kennaa fannoo jalaa haadha hunduma keenyaa kan taate deessuu gooftaa keenyaa akkasumas jireenyaa fi qabsuura isaaniitiin uumaa isaanii kan gammachiisan waaqayyos kan isaan kabaje qulqulloota abboota keenya hundumaadhaaf akka kennaa isaaniitti galanniif ulfinni guddaan isaaniif isaa ta'u jecha har'a barreeffama gabaabduu gara mana kiristaanaa Deemii Wal'Aanami jettu qabadhee dhiyaadheen jira. Hanga xumura sagantaa kanaatti akka na hordoftan asumaan isin affeera. Kallattiimaan gara barreeffama keenyaatti dabarra. Waaqayyo ceetii isaa nuuf ibsuun fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Gara mana kiristaanaa Deemii Wal'Aanami. Namni qaama isaa irratti mallattoowwan adda addaa kanneen akka dhukkubbii mataa, dadhabbii qaamaa, qufaasisuu, jijjiirama tempireechara qaamaa, nyaata dhorkuu, walumaa galatti qaamni isaa kan nama sirriirraa xiqqoo yeroo jijjiiramu gara hospitaalaa deemee ilaalama. Foon isaa dhukkubaaf saaxilame waan ta'eef yaalamee dhukkuba isaarraa fayyuuf. Namni tarkaanfii kanan fudhanne garuu yeroo murtaa'eef dhukkuba isaa waliin jiraatee dhumarratti du'a fooniif saaxilama. Isaan kun mallattoolee dhukkuba fooniif bu'aa isaaniiti. Akkuma kana dhukkuboonni lubbuus ni jiru. Lubbuun keenya yeroo dhukkubsattu mallattoolee adda addaa nutti agarsiifti. Mallattoolee kana beeknee hatattamaan dhukkuba ishee kanaaf furmaata barbaannu yoo ta'e yeroo muraasaaf dhukkuba kana waliin erga jiraattee booda xumurri ishee ibiddatti darbatamuun jireenya gidiraa bara baraaf saaxilamti. Gidiraa kanarraa bilisa ta'uuf kan barbaaduu fi lubbuusaaf jireenya gammachuu bara baraa kana'u mallattoolee dhukkuba ishee yeroo argu hatattamaan furmaata barbaaduun dirqama. Mallattooleen kun ergaa qulqullichi Phaawulos gara saboota Galaatiyaatti erge boqonnaa 5 lakkoofsa 19 hanga 22tti akka armaan gadiitti tarreeffamanii jiru. Isaanis ejjaaf hawwii ejjaa, xuraa'ummaa, xaa'otii waaqessuu, qoricha namatti hojjechuu, jibba, mormii, hinaaffaa, dheekkamsa, ofittummaa, gosummaa, kaadumsa, ajjeechaa, machii, sirbuu fi kanneen kana fakkaatan yoo ta'an itti fufuun duuka bu'aan kun kanneen kana kan raawwatan mootummaa waaqayyoo hin dhaalan jedha. Baay'inni isaa wal haa caalu malee yoo xiqqaate cubbuu tokkoon kan hin kufiin hin jiru. Kanaafidha qulqulluun abbaan keenya qulqullichi Fireem kitaaba isaa irratti kan hin kufiin hin jiru ni kufnas ni kaanas kan jedhe. Obbolawwankoo abboota keenya keessaa kan hin kufiin eenyudha? Laphee waaqayyoo kan jedhame mootichi Daawit hin kufne eeyyeen kufeera. Hawwii ejjaa laphee isaarraa burqiteen Bersaabeeh haadha manaa Ooriyoon gara isaatti fudhatee abbaa manaa ishee dirree waraanaatti dhiiga isaa allaattiif taasiseera. Kanneen biroos yoo ilaalle lubichi Aroon, raajichi Musee, Solomooniif abboonni biroos kufaniiru. Ati dhagaadhaa, dhagaa kanarrattis mana kiristaanaa koo nan ijaaraa. Balballoonni Se'ool ishee balleessuu hin danda'an kan isaaf jedhame qulqullichi Phexros halkan yeroo gooftaan keenya qabamee mooraa Qiyyaaffaa seenu gidiraa isaan isarra geessan hundumaa argee sodaatee hanga lukkuun iyyitutti si'a 3 uumaa isaa gane. Abbootonni keenya kun hundumtuu kufanii kan hafan osoo hin taane kufaatii isaanirraa ka'anii jireenya bara baraaf kanneen ga'anidha. Mootichi Daawit cubbuu raawwateef teessoo isaarraa bu'ee uffata gurraacha uffatee nyaata lagachuun imimmaan isaa waaqa isaa duratti dhangalaasee dhiifama argateera. Iyya lukkuu akkuma dhaga'een qulqullichi Phexros gara alaatti ba'ee imimmaan isaa dhangalaasuun mucummaa isaa kaadumsaan dhabe deebisee argachuuf danda'eera. Qulqulluu kan jedhamu cubbuu kan hin raawwanne akkasumas kan hin qoramne osoo hin taane si'a 10 kufee si'a 10nis kan ka'udha. Kiristaanummaa keessa amma jirruttis qorumsa irraa bilisa ta'een jiraadha jechuun ji'oota gannaa keessa gara baadiyyaa deemanii
dhoqqeenna hin tuqin akka jechuuti. Kiristaanni kamiyyuu cubbuuwwan armaan oliitiin ni qorama waan ta'eef. Mallattoolee armaan olitti tarreeffaman yeroo ofirratti arginu gara mana kiristaanaa haa deemnu. Manni kiristaanaa hospitaala lubbuu. Waaqayyoon murteessaa taasisnee doktoroota lubbuu kanneen ta'an lubboota waaqayyootti mallattoolee dhukkuba keenyaa haa himnu. Qoricha isaan nuuf kennan seeraaf sirna isaan fudhannee haa fayyinu. Obbolawwankoo gara mana kiristaanaa deemuu sodaachuu haa dhiisnu. Mana kiristaanaa keessa kan jiru hunduu dhukkubsataadha. Tarii dhukkubsataa fayyee kan fayyaa jiruu fi fayyuuf kan hin karoorsin ta'uu danda'a. Kanaaf maalif sodaanna? Waaqayyoo dhiifamni isaa guddaadha. Baay'ee guddaa. Akkuma kana murtiin isaas baay'ee guddaadha. Cubbuu keenyarraa hin deebinu yoo ta'e murtiin isaas hin hafu. Kitaaba faarfannaa faarsaa 49 lakkoomsa 3 irratti akkuma dubbisnu Waaqayyo tulluu Tsiyoon irraa kabajaan ni dhufaa. Gooftaan keenyas ni dhufan callisuu. Ibiddis dura isaatii boba'aa akkuma jedhame. Ibidda kan jedhames murtiidha. Saboota Sodomii fi Gomoraa akkasumas kanneen bara Nohi haa yaadannu. Seera uumamaa boqonnaa 19 lakkoomsa 24 irraa akkuma dubbisnu sababa cubbuu isaaniif Waaqayyo mandaroota Sodomii fi Gomoraatti ibidda samiirraa roobsee barbadeesseera. Akkasuma saboota bara Nohi turaniif yeroo gaabbii isaaniif kennametti fayyadamuu dadhabuu isaaniitiin Waaqayyo bishaan badisaatiin isaan balleesseera. Waaqayyo yoo murteesse eenyuyyuu dhaabbachuu hin danda'u. Eenyuyyuu mataa isaa ni jaallata. Mataa isaa kan jaallatu immoo lubbuu isaas akkasuma ni jaallata. Egaa lubbuu isaa kan jaallatu sagalee kanas dhaga'ee hin callisin. Ijoollee Waaqayyoo, dargaggoonni, shamarran akkasumas sagalee kana kan dhaggeeffattan seexanni gara gaabbiitti akka nuti hin deebineef wantoota baay'ee nutti agarsiisa. Ati ganaa ijoolleedhaa, dura barumsa kee xumurii, qo'i gaa'elakee booda gaabbii galtaa. Maala baluun iyyuu jira miti, inni iyyuu gaabbii hin gallee. Maala baluun kunoo waggaa 50 isheetii, isheen iyyuu gaabbii hin gallee. Siin maaltu ariifachiise? Turinii qaqqabdaa jedhee nutti mul'isa. Akka kanaatiin guyyaa dhalannaa keenyaa waggaa waggaan kabajaa, umurii keenyarraa waggaan tokko immoo irrachaa akka jirtu nu dagachiisaa. Harka isaa jalatti nu jiraachisee guyyaa tokko balaa konkolaataan yookiin garaa kaasaan yookiin dhukkuba tokkoon duunee si'ool akka gallu nu taasisa. Tarii mul'ataan guyyaa du'a isaa kan beeku yoo jiraate itti siqee gaabbii galuu ni danda'a. Amma kanan taanetti galuu maaltu nu tarsise? Luboonni fannoo baatanii osoo deddeebi'anii maal rakkoon keenya? Ani ijoolleedhaa gaabbiif hin geenye, barumsa irran jira hin xumurree, hojiin koo gaabbii akkan galuuf naaf hin mijatu. Luboonni na bira hin jiranii, ani biyya ormaan jiraachaa jira, biyya kootti yeroon deebi'u gaabbiin gala jennee sammuu keenyaaf deebii kennina ta'uu danda'a. Kun garuu sababa ta'ee osoo hin taane dhugaan jiru waan adda addaa nutti mul'isee gaabbii irraa fagaannee jiraannee dhumni keenya ibidda bara baraa akka taatuuf yaada adda addaan kan nu qoru diina keenya diiyaabiloosidha. Gaabbii galuuf yeroon, hojiinii fi bakki waan nu hin daangessineef. Namicha sooressa badhaadhaa Nawwee jedhamu haa yaadannu. Wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoomsa 19. Har'a cidhaadhaa, boor guyyaa wuksii, iftaan ayyaana baluu jechaa nyaachaa dhugaa turee guyyaa tokko du'ee gara si'oolitti darbatan. Ibidda keessatti osoo gubatuu ol ilaalee Abrahaam cinatti namicha hiyyeessa maaddii harka isaa jalaa deebi'ee nyaachuuf hawwaa ture Alaazaariin arge. Yaa Abrahaam abbaa koo na fayyisii, ibidda kanaan gidirfamaan jira. Fiixee quba isaa bishaaniin jiisee arraba koo akkanaaf qabbaneessuuf Alaazaariin naaf ergi jedhee gara Abrahaamitti iyye. Gaabbii fi imimmaan faayidaa hin qabne gaabbii si'ool. Abrahaamis deebisee hin danda'amu. Ati jireenya foonii yeroo jirtutti waan hundumaa gochaa akka turte yaadadhu. Alaazaar yeroo sana rakkachaa ture. Amma garuu inni asitti gammachuun jiraataa, ati garuu ni gidirfamta jechuun
jecha abdii nama kutachiisutti deebise. Naween garuu Abrahaam irraa abdii hin kutanne ammas deebisee, yaa abbaa koo kan koon danda'amu erga ta'ee maaloo obbolaawwan 5 qabaa, gara mana abbaa koo Alaazaariin yookiin warra du'an keessaa tokko kaasitti naaf ergii, obboleessi keessan si ol galee gubachaa jira, maaloo gaabbii galaa jedhanii akkatti naaf himaniif jechuun gidiraa inni argaa jiru obbolaawwan isaa akka nagarreef jaalala dhugaa obbolaawwan isaaf qabuun Abrahaamin kadhate. Isaaniif himmaa jedhe Abrahaam deebisee, isaaniif himmaa Musee fi raajonni jiru, isaanii naa dhaga'anii, Musee fi raajotan dhaga'an yoo ta'e garuu warra du'an keessaa tokko yoon kaaseeyyuu isaaniin akka isaan hin dhageenye ani nan beekaa jechuun gaaffii Naweetti bishaan naqee biraa deebi'e. Gaabbii fi himimmaan Nawees kanumaan faayidaa osoo hin qabaatiin hafte. Kadhannaa Si'ool keessa taa'ee kadhatee fi himimmaan abidda Si'ool keessa dhaabbatee dhangalaasee fooniin yeroo jiru akkas taasise osoo tahee lubbuunsaa kabajaan cinaa Abrahaam teessee uumaa ishee galateeffatti turte. Guyyaa tokko lubbuun keenya foon keenya irraa adda baatee gara uumaa ishee deemuuf jirti. Guyyittii kana garuu eenyuyyuu kan beeku hin jiru. Amma guyyaa kana hin beeknetti qophaa'anii jiraachuun carraa filannoo hin qabnedha. Isayyuu du'a yeroo kanaa bara ganama bahanii galgalaan galiin hafan. Yeroo baay'ee namni ni du'aa, namni ni awwaalama jenna malee ani guyyaa tokko nan du'aa, ani guyyaa tokko nan awwaalama jennee hin yaadnu. Kun maaliif ta'e yoo jennee sammuun keenya du'a hamanee hin fudhanne. Kan uumamne jireenyaaf malee du'aa waan hin taaneef. Waaqayyo gooftaan keenya du'aaf nu hin uumne. Duuti bu'aa cubbuu abbaa keenya Addaamidha. Du'a namni harka isaan ofitti fide gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kennaa isaatiin tola nu fayyise. Qulqullichi Phaawulos kennaa isaatiin fayyine rakkuma jedhe fannoo irratti fannifamee kennaa tolaa kan ta'e foon isaa qulqulluuf dhiiga isaa ulfaataa nu badhaase. Namni foon kana nyaatuuf dhiiga kana dhugu qulqulloota waliin mootummaa bara baraa dhaaluuf jira. Nyaata foon keenyaa harka keenya saamunaan dhiqannee akkuma nyaannu nyaata lubbuu keenyaa kan ta'e qulqulluu maaddii gooftaa kanarraa nyaachuuf laphee keenya gaabbiin dhiqachuun dirqamadha. Kana taasisuudhaaf immoo uumaa keenya Waaqayyoon murteessaa, luba Waaqayyoo immoo ragaa taasisnee laphee cabaatiin mataa keenya lubatti agarsiisuun kan jalqabaati. Waaqayyo guyyoota, ji'ootaa fi waggoota kan nuuf kennuuf inni guddaan gara gaabbiitti deemnee akka isa gammachiisnuu fi jireenya qulqullummaa isa wajjin akka jiraannuuf nu barbaacha gara biyya lafaa kan dhufes kanumaaf. Wangeela irrattis akkas jedhee akkuma barreeffame, isin keessaa hoolaa 100 kan qabu isaan keessaa tokko yoo baddee 99 gammoojjii keessatti dhiisee ishee baddee barbaaduuf kan hin deemne eenyudha? Yeroo argatus gammadee qolee isaatti baata. Yeroo manatti galuttis firoota isaaf olloota isaa waamee hoolaa koo ishee baddee argadheera ana wajjin gammadaa jedha. Anis isiniinan jedhaa gaabbiin kan isaan hin barbaachisne qajeelcha 99 caalaa cobbamaan yeroo gaabbii galu samii irratti gammachuun guddaatu ta'a akkuma jedhe. Kanaafuu laphee cabaadhaan gara Waaqayyootti deebinee yeroo gaabbiif nuu kennamte kanatti fayyadamnee Waaqayyo uumaa keenya waliin haa jiraannu jechaa kan dhageenya hojiitti jijjiiree firii gaarii ittiin buusnee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu fedha uumaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos nuuf haa ta'u.
kakaasee kan nu jalqabsiises kan nu xumursiise waaqayyo abbaa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaattaa nutti immoo cubbamaa ta'uu keenya mannee gaabbii galuudhaaf gara dubaatti yeroo deemnu wantoota hubachuu qabnuu fi gaabbii boodas gochuu kanneen qabnu laalla. Sagantaa kanaan hanga deebinutti nagaa waaqayyootiin turtii gaarii.